Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune. Obboleewwan kiyya, yeroo dheeraadhaaf karaa social media kana irratti, toora Facebook peejii kiyyaa fi karaa social media irratti na argaa turtanii, namoo maallaqa ji'a hedduuf qilleensarra ture, maallaqni kiyya haga 100,000tti dhiyaatudha. Dhiifama, 80,000 wayi maallaqni suni. Qilleensarra ture, maallaqni kiyya qilleensarra tureeti dogoggora wayii godhatee maallaqni bakka kanaa ka'e isinitti himuu baadhus, nama Keeniyaa barbaadaatu ture. Tura Feesbuuka kana irratti faa namoonni hedduun keessaa na dubbiftanii, namoonni hedduu haasofsiisan ture nama Keeniyaa jiru. ومن العجائب yaa jamaa, dubbii ajaa'ibaa gara boodaatti himuufan deemaa. Har'a garuu maallaqni kiyyaa gocha namni godhe sanaan osoo hin milkaa'iniif, waan namni natti godhe sun osoo hin milkaa'in, har'a maallaqa kiyya fudhadheetan jira. Eddee kanaa ka'e jedhee immoo isinitti himu, maallaqni isaa eessa akka ka'e isinitti himu. Garuu qilleensarra ture, yeroo dheeraaf maallaqni kiyya qabamee qilleensarra ture jechuudha. Har'a garuu gurbaan isin suuraa isaa asirratti agartanu kun, an eessatti dhalatee hin beeku, eessatti guddatee hin beeku, dalagaan isaa maali hin beeku, amantiin isaa maali hin beeku, mucaa kana. Walumaa galatti hin beeku. Mucaa kana Ustaaz Hamzaa asirratti agartan kana na barsiisani. Mucaa kana Ustaaz Hamzaa kanatu walitti nu fidani. Isaanis waliin beekan, akkuma kanatti fidan natti fakkaata Ustaaz Hamzaan kuni. Mucaan kun, ijoolleen Oromoo hedduun na dubbisaa turtan, lakkoofsa namaa hedduu na ergaa turtan, warra miidiyaa irra dalaganu hedduus natti ergaa turtan, Keeniyaa keessaa, Naayiroobii keessaa. Garuu nam kun, mee ilaala, Oromoodha. Amma uummanni na dubbisan kun Oromoodha. Dhiigaanis Oromoodha. Biyya jalaallee natti manii, nama biyya hedduu beekudha. Nama hedduu beeku natti manii ka'anii, maallaqni kun akkaawuntii jalaatti darbuu didani. Inuma darbuu sodaatani. Akkaawuntiidhuma jaraatti maallaqni kun darbuu sodaatani. Oromoodha, afaan Oromoo dubbatani. Akkaawuntiidhuma jaraatti maallaqni kun darbuu didani. Wallaahi. Amma viidiyoo kana nama hedduutu dhaggeeffata namni waan kana jedhe. Jennaanan bakka aareen dhiisee, maallaqni kun qilleensa irra ture, eessaa ka'e isinitti himu. Garuu nama takka godhe immoo maallaqa kiyya kana. Anis Rabbiin hin dhiisu, maallaqa kiyya kana hin balleessu jechuun dhiise. Gurbaan isin suuraa isaa agartan kun eessatti dhalatee hin beeku, eessatti guddatee hin beeku, amantii isaa hin beeku, biyya isaa hin beeku. Mucaa kana argee gaafannaan rakkoon tokko hin jiru jedhe. Mucaan maqaan isaa, yuutuubii isaa akkuma agartan kana, maqaan isaa immoo Jamiil Kiyyaa jedhama. Karaa social mediaatti ni beektani mucaa kana. Baaliyaa kee wajjin faa diraamaa agartan natti fakkaata. Wallaahi an ergani waan kana irraa dhekeen argee, mucaan kun maallaqa kana, maallaqa kana akkanaa wayitiin jedheen, rakkoon qabu jedhe. Rakkoon qabu jedhee processii waan hundaa eegalee, maallaqa kana karaa akkaawuntii darbe maallaqni kun. Bara akka processii waan hundaa godhee, mucaan kun akka godhe godhee hedduu ta'aa be, mucaan kun hedduu cinqame Naayiroobii keessatti. Naayiroobii jiraata. Ani eessatti dhalattee dheer hin gaafanne. Hedduu cinqamee, maallaqni akkaawuntii isaarra galee, maallaqni narra galee jedhee cinqamee, dhaqee akkaawuntii isaarraa waan hedduu baasee fidee, maallaqa kana natti bilbilee viidiyoon na agarsiisa. Mucaa kana maallaqa kana viidiyoon na agarsiisa. Naayiroobii kee jiraata. Mucaan kun Messengeraa waliin haasofna jechuudha. Lakkoofsa waliin illee hin qabnu. Dhaloota isaa hin beeku mucaa kana. Maallaqa kana natti agarsiisa. Haa, sila mucaan kun mucaa ajaa'ibaa ta'e, man dinqe mucaa kana. Jennaan gara Itoophiyaan si galcha, akkaawuntii natti ergii jedhe. Hayyee jedhee, maallaqa ammoo haguma feete irraa fudhuun jedhee mucaa kanaan. Laa jedhe, rifatee boo, maaliin jedheeni, haguma feete irraa fudhuun jedheen. Dide, maayifan irraa fudhamaa, maaliin godhe, maallaqa kee rakkattee naan sii dabarse jedhe. Jennaanan fudhadhu haguma feete jennaan, hin fudhadhu jedhe. ومن العجائب an osoo akka kiyyaatiin maallaqni namaa tokko irratti darbe giddiin faa irraa kutaadha. Dirqiin faa irraa kutaadha. Dirqiin faa. Mucaan kun didee. طيب, erga didde $100 irraa fudhadhuun jedheen. Laa, hin fudhadhu jedhe, rifate. والله العظيم ni rifate. Akkamittan $100 fudha jedhe mucaan kun. Jennaanan dhiisee, mucaan kun si akkamitti akka naa ta'aaba jedhee, maallaqa kana ilaalee jijijjiiree, maallaqa sarafa isaallee kan irraa hin kutin, sarafni isaa bakka fooyya'aa ilaalee, maallaqa Itoophiyaatti naa dabarse. Kunoo waraqaa akkuma argaa jirtan kana Itoophiyaatti naa dabarse. Gurbaa ajaa'ibaa. Wallaahi gurbaa ajaa'ibaa. Booda yaa aboo, ati eessatti dhalatte jennaan, ani ijoollee bakka akkanaati jedhee, ijoollee karaa dirra du'aati mucaan, ijoollee dirra du'aati, sheekallee mucaan kuni. Wallaahi mucaa ajaa'ibaa na dinqee, maallaqa kiyya nagaan dabarse, fudhachuu dide. Maallaqa waan taaksii, waan taaksiin birrii lama sadiin deemamti miti magaalaa keessanii beektani, waan taaksii kadhaadhaan itti kenne, wallaahi kadhaadhaan itti kenne, akkanatti fuudhe naa dabarse. Wanni kana kaaseef, namoonni hedduun, namoonni amma mucaan kun afaan Oromoo haasaa malee Oromoo ta'ee isaallee hin beeku duraan jechuudha. Booda Oromoo ta'uu isaa bare malee. Namoonni hedduun qabatamaan adaraa maallaqa kana irratti naa dabarsaa, namoonni hedduun soraatan. Akkaawuntii keerraa si malee namni maallaqa baasuu danda'u hin jiru. Galchuu abbaa fedhe galcha, baasuu si malee namni danda'u hin jiru. Mucaan kun Akkanatti maallaqa kana naa baase. Kanaafuu maqaan YouTube chaanaala isaa Jaaz Dirree kan jedhamu kana namni na jala jirtan karaa social media kamittuu hundi keessan, kan na jala hin jirrellee kan akkasumaan alaa jirtan urree dhaqaa subscribe godhaa YouTube isaarraa. Abbaa imaanaa fi abbaa haqa namaa eeggatu. Wallaahi kan haqa namaa eeggatu keessaa mucaan kun waan akkasii, fakkeenyaaf maallaqa kana naa fuudhee maallaqa irraa fudhachuu qaba miti. Wallaahi maallaquma sana hin dide akkuma kanaan jechuudha. Nama haqaan deemuuf nama haqaa hojjetu jechuun mucaa kana argiyan. Karaa social media biraa irratti Jamiil Kiyyaa jedha. Mucaan kun Jamiil jechuun afaan Arabaatiin bareedaa jechuudha. Bifallee ni bareeda, haalallee ni bareeda, maqaan isaallee bareedduudha. Mucaa uuma hundaa akkanatti maallaqa kiyya na darbee jira. Namoonni hedduun na cinqamaa turtan, an maallaqa kiyya dabarfadheen jira. Ji'a dheeraadhaaf qilleensarra ture. Alhamdulillah, mucaa kana Jaaz Dirree kan jedhu kana namni kamiyyuu subscribe godhaa fi namni kamiyyuu nama sagalee kiyya dhageessan subscribe godhaa fi gurbaa kana jajjabeessaa. Anillee hanga danda'u nan jajjabeessaa. Liinkiin isaa gubbaa viidiyoo kanaas ni jira. YouTubeii kiyya jalallee, descriptionii jala, commentii jala liinkii isaa bakka hundan facaasaaf. Deemaa subscribe godhaa fi namni kamuu abbaa imaanaa Naayiroobii irraa mucaa kana dhaloota isaa baree iddoo isaan bare fagoodhaan irraa, wallah baay'ee tokko fagoodhaan irraa inni dhaloonni isaa. Akkuma kana maallaqa fudhannee akkuma kanaan namaa ta'aa ba'a. Wallaahi nama haqa namaa hin feene jechuun mucaa kana argiyan. Dhugaa Rabbi, dhugaa Rabbi. Ani akka mataa kiyyaatti maali nama tokko toon irra gale irraan kuta. Waa taaksii kiyyaa eessan yoo kumni dhibba amma 80,000 narra gale, 5,000 faan irraa fudhaan akka kiyyatti. Maallaqa didee akkasiin naa dabarse. Jaza Jaaz Dirree kan jedhu deemaa subscribe godhaa fi gurbaa kana hamilee isaa jajjabeessina isiniin jecha, galatooma.